Akam jirtu daawwattoota keenya oduu qabannee dhiyaannee jirra. Oduu irraa isinitti himuun kan si waliin turuu an iticha guddataati. Somaaliland magaalaa Hargeessaa keessatti daa'imman Oromoo sadii mana keessa wayita jiranitti qaama hin beekamneen ibiddi isaanitti qabsiifamuudhaan gubachuun lubbuun isaanii akka darbe jiraataan magaalaa Hargeessaa OMNitti himani. Dhimma kana hordofuudhaan abbaa fi haadha ijoollee kanneen yeroo ammaa fayyummaan isaanii sadarkaa yaaddessaa irra jiraachuunis ibsameera. Nuyis bilbilaan isaan dubbisuuf yaallus ittiin milkoofne. Yaaliin bilbilaan isaan argachuu keenya ammas kan itti fufu ta'uu isin beeksisna. Ilmaan Oromoo iddoo kana jiruu baqaa keessa jiraatanis gargaarsaaf saba Oromoo bal'aa gaafataniiru. Jiraataa magaalaa Hargeessaa Somaaliland irraa dubbisneerra. Somaaliland magaalaa Hargeessaa iddoo sheedaa jedhamtutti mana Oromoo tokko qaamni namni hin beekamneen ibiddaan gubatee ture. Garuu odeeffannoo achirraa argannee akka ibsutti akka guyyoota muraasni dabran kana keessatti wallabbeen jidduu akka yeroo baay'ee itti hanjamaa turanii yoo nuti ibiddaan sun gubne jedhanii yeroo baay'ee dhaadannoo irra godhaa turanii sababa kanarraa kan ka'e siileen namoota baay'eetti ollatti illee himtee jarri kun akka naannichaa jira lubbuu xiyyeessan sodaadheetiin jira jettee dubbachaa turtee jechuudha. Lee abidditti qabachuu kanaan maaltu ta'e jechuun lubbuu namaarras ta'e qabeenyaarra miidhaan ga'ee jira balaa kana faana wal qabate. Kanaan jechuudha nama kanaa abbaan ijoolleetis dalagaadhaaf manarraa bahee isinis magaalaadhaa waa bitachuudhaaf yeroo manarraa baatee qaamni hin beekamne mana san ibidda gama duwwaatiin itti qabee jiru akka namoonni ollaa sanii nuyi manatti ibiddi kan kee gama duwwaatiin gubatee eegale jedhanii san booda kan si dhibu gandoota achi jiru ganda walakkaadha iddoon kun ganda kan tokko ittiis hin jirmannee. Daa'ima sadii jechuudha. Daa'ima amata jahaatii fi amata afuritii fi tokko hamma tokko mana keessatti daaraa ta'anii jechuudha. Dhimmi kun dhimma maal faana wal qabatee ka'edha wal dhabdee dhuunfaa. Wanni kun akka amma isiirraa fi ollaarraa dalagaa jirutti waan Oromoo taate qofaaf yoon ifee deemaa kan asirratti hin guddachaa turan jechuu amma duraas. Haa ta'u gochaan kun yeroo irraa gara yerootti achi Somaaliland magaalaa Hargeessaa keessattis ta'e gara Puntland kana keessattis ta'e naannoo Somaalii keessatti bal'inaan mudachaatti jira. Maddi rakkoo kanaadhaa yookiis ajjeechaan ari'uun kun baay'atee fi maalidhamee dudduubeensaa mee isa sana duubatti deebiin nu yaadachiisime. Kana sababa kanaaf kan ta'e tanduraa uummanni keenya kan miidhamaa jiruuf biyya kana keessatti baqattoota baay'eetu jiru. Saboonni kun tokkollee nu miidhamaa hin jiru saba Oromoo qofa keessaa warreen Oromummaa isaanii calaqqisiisan qofa jechuun wanti kun irratti xiyyeeffatamee jiru. Kunis mootummaa Itoophiyaa irraa waan gartee mo'eessaa'u mootummaa Abdii Leerraan basaastota baay'ee Somaalii keessatti bobbaasuudhaan bifa amantaatii fi bifa Somaalummaatiin jechuu. Uummata lammii biyyaa nurratti haasaa jennee jechuudha. Gartee biyya isaanii keessatti namoota keenya fixaa jennee Somaalii waan taaneef jecha awwadaatti namoota keenya akka fixaa jennee jechuudhaan olola gartee akka uummanni biyyaa kun nu balaaleffa tokko gartee uummanni biyyaa kun nurratti duulu godhaa jennee jechuudha. Waan deemaa jiru waan deemaa ture qabatamaaf seeraa turaaf amma
namota oromo namota robbarte namota bebekamo social media ratti fayyadamani makasani namakanatu awodaiti namota baye makasa facebook ratti posti woni yechu hunduan garte diema yurecho isinega akka inman oromo biya somaliland ke sejratutti mal barbadu amesin bulchin sananno oromia raste oromota kutale gregara oromia ke sejrataniste jirubaka biyota europa kana ke sestau akasmas gara americas canada sejratan kanarra mal barbadu isin saati kanatti nuti yero amma kana wonni barbanu duran garte rakina siyasati yenne biyekenya hetti tumamne biyekenya rahumnan ariamne bane tujalanne ti mi biyekenya rabane garu ammo rakinni garte biyekenya rade isine yane bi rakinni amma astinu mabadalcha jiru wal amantana hasinu mudacha jiru khadrenu jabate yecho gabane ojechu inden denyo oromo to ganya papa oromo ko dubbechu nu yekka yecho hanafu nu jarra wonni barbanu hawasni oromo bi kajiru hala gartiru te kesi yedo khana hubate namne khanya sira yoni ngelaje khara galun hinkagu harta ko khalaso so hinjiru gabane dalga chura oromo ren unjani khuno baati baati demna je kana guja khuda khuri ta gale ilmi oromo to gabbe uchi daka hinjiru yecho unti bana gale amna ta ajira hanafu hangayo manaka te hidamne te nyaga harayano sinjiru hanafu hawasni oromo wa dunya ka rajiru harajan damen dimake nyakana rakko hawasni oromo haise jiru khana akka garte adunya tinu ejitani garte akka furmata to arkan no barbanna ekinu ti gudda na rawni harayano wallale so harayano girate ni ya nayo bi hanyati debinati qabso na haratan e sana ka banu sinjiru yo khara kana galu dafis amma akka faganya tiyo si khase buyota murasa durati entala oromo taka mat tisani daima siable mar mar khani daima he kana kala jani ilmo lubu tigwani yecho yero kana de fatu kan ranga kate dubati oromo tu samutu kamte kuya mura sabo de lubu si de barti yete cho gara mahana ba ora se gero dibiso akel ma shankap du fi sabab kan ra kan ke kalu bu ni si ba tena tima yecho sagale te kola ra ra ba tre ro sani baba mana si dis yecho rakinde kana kana sira kinota baayet nu radde ma jira nu te khala goru damne awasi oromo community len oromo lamitu lamme qori kanu te khala sne ti yecha jira khana fu rakina khe nya khana me yero da rakina khe nya la laati kharadin de semin o ma ya kon dalo ake singa tel kina da patan ake te khala ndenge nu ga tan bar banna cho manu me lakofsi ilman oromo jiru baqadan gara somaliland kana ke sejratan ke suma magala harge saste magalo to somaliland ke sejratan bayin nisani himbe kamu walda hawasa qabdu akata itigargaramus dandesan garabiyat tidebi u dandesi dandret mijesudaf abiya kana ke setti walda anjara modi setti aka hoshat tolti riachu na dul faza malif motumba etopia yam to koro lalle biye kuna ka garte motum ma mata si dende se kama ju si tu shak kidai ju male ake biye motum ma ka garte nano motum ma nano jati la lai kunti murti khamur te su waon da ngo du biye ka garte motum ma to pe ati nam ni oro moto ko wori di ate a ho sha ja rate o ya khan aba gor garte ni si aso fi gitani jandas ke sa fu ni da wasani ilma sa di tati afa to khana fu nam ni jaramu hinden da wo to ya ju hinden to nam ni ka je biye ka garte o fatte bare de o dem to nam no ko ni ni shakam tani la alam tayku namnu ko kama brati oji ida ta kaba aba oji ida ta kaba wanjun ni hoddo fam ta yecho hanna fo namnu kenya gurma won bi kharga ti heddu sara kise jira ha ta ugaru mo jodam rasan dabra jodam rasan dabra kana kai setti ilman romo hala jiro wale diate hore hamata ko ummate garte gara to kuma kana ratti akka garte wal mare chatu hanjiru ni jira yecho isin akka bakatto ta ilman romo somaliland ke se jira tanitti rakon kan isin mudacha jiro khara ummata mo khara bulchi sanano sanati isa kana me gababinan nuttim tulat rakon de kam mudacha jiro khara
tokko duraan kan rakkoon dura ga'aa jiru mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa Somaaliland. Mootummaan lamaan waliigalanii mootummaan Itoophiyaa akka fedhetti seenanii biyya kana keessa nama fadhan yeroo fadhanitti fudhatanii gara Itoophiyaatti deebisaa turan yoo ta'a, hanga ammaatti namoota hammana jennee beekuu namoota 200 lakkaa'amu waggaa kana keessa kan biyya kana keessaa qabamee hara biyyaatti deebi'e. Garuu ammoo kunuunsota san ta'ee jiru yeroo ammaa kana dabalataan uummata biyyaan irratti haasanii jechuudha. Amma uummata biyyaan irratti haasanii gabbaanee yoo gabba'uu hin dandeenyu jechuudha. Mana keessaa yoo gabbaanee hojii deemne afaan Oromoo dubbannaan Oromoo ta'uu keenya nu beeknaan ni reebamnaa ni saamamnaa jechuudha. Kunoo guyyaa ji'a kan ji'a dabda keessaa eegalee hanga ji'a dabda guyyaa 14 irraa eegalee hanga ammaatti mana gallee mana keessa jira dalagachuus hin dandeenye jechuudha. Yeroo baatii namaa baatiin dhumattee jirti namoo mana baatii mana kiraa keessa jira mana keessaa haa qabu hin jiru. Warri mana kiraa kireeffanallee yeroo ammaa kana namoota baay'ee sababa kiraa manaatiin firaa adaa jira jechuudha. Diriirti adaa jira jechuudha. Rakkoo kanaaf yoonnittillee gabaabnee yoonni rakkoon kun akka jirtullee hubattee rakkoon kun akka gargaaramuu qabnullee nuuf himtee garuu hanga ammaatti yoonni gargaarsiisiin nu goote takkallee nuuf hin jirtu jechuudha. Kanneen har'a balaa abiddaa mana isaaniitti qabsiifameen ijoollee isaanii sadan dhaban kun eenyu jedhamu? Mee isa kana nu yaadachiistanii xumurruu laata? Gaaffiif deebii keenya. Haa ta'u, abbaan ijoollee maqaan isaa Ahmad Suleyman Isaa jedhamti. Haati ammoo Maftuu jedhamti. Maqaasii guutuu hin beekne. Yeroo ammaa kana haati mana hidhaa keessa jirti jechuudha. Balaattee poolisootaatu qabee taa'anii jira jechuudha. Abbaan lila kasbattiif wallaalee yeroo ammaa kana Oromoon jechuudha qabdee hiitee bira taa'u jirti jechuudha. Ijoolleen kun balaa abiddaadhaan kan lubbuun isaanii darbe kun carraa reeffi isaanii awwaalamuu argataniiru moo maal ta'anii? Wanni kun ganama kana kan ta'e reef kasaanii kana foon bilchaate akka agartee miikaan xiqqoo walitti gurguran malee guutummaa totaalii hin jiru jechuudha namni kun. Mormiin saba Oromoo godina Harargee Baa'aanaa qarsaa magaalaa Watarii fi magaalaa Roobee Baalee keessatti gaggeeffamaatti akka oole maddeen odeeffannoo keenyaa OMN tti himan Usmaan Hukumee waan qindeesse qaba. Mormiin uummata Oromoo roga maraan itti fufee jira. Haaluma kanaan godina Harargee Baa'aanaa qarsaa magaalaa Watar keessatti bifa adda ta'een diddaan sabichaa gaggeeffamaa oolee jira. Jimaa Oromiyaa irraa humnaan haqa qalamee gara naannoo birootti fe'amaa jiru ilaalchisuun mormiin cimaan magaalaa Watar keessatti gaggeeffamaa ooluu kan nuuf himan nama nutti dubbifnedha. Magaalaa Watar godina Harargee Baa'aanaa qarsaa magaalaa Watar mormiin haalitti beekamu haalaan yeroo ammaan kanaa jiru iddaa gabrummaatti wal qabate achirratti haala sirna wayyaaneetti wal qabate sirna kanatti jiruudhaan dargaggootaa fi qeerroon jimaanii fi jibatee abdiillee miidhaa uummata Oromoo irra gaggeessaa jiru kana wal qabate achirratti kan sirna kana jibbuudhaan hiriirri irraan kana sadarkaa daawun wayyaanee jechaa kan beekamaa ture kan viidiyoo jiru sun. Akka namni kun jedhanitti mormiin kun magaalaa guutuu wal dhaqqabsiisee oolee jiram. Korri bittinneessaa fi loltoonni federaalaa magaalaa keessa burraaqaa jiran garuu ammaaf miidhaan hawaasicha irra ga'e akka hin jirre himanii tarii gara fuula duraatti akkuma amala isaanii rakkoo dhaqqabsiisuu hin oolan jedhan. Yeroo kanatti miidhaan yookaan reebichi doorsifni wanti adda addaa waan ijoollee mudate qaba. Har'aan kana qorra bittinneessaa fi makaraachaa makiinaan lama dhufanii yeroo sanitti dargaggoonni iddoo jiran irraa namoo du'aa faca'uudhaan hanga ammaatti wanti qaqqabee jiru du'aa dhabee jira namoo miidhame kan miidhameen kan walitti deebi'ee jiru maal jiru. Mormii gaggeeffamaa oolee kanaan dhaadannooleen onnachiisaan dhageessifamaa ooluu dubbatan. Sirnoota jiran kanaan wal qabatee uummanni Oromoo isin bulchuu qabnaa daawun wayyaalee namoonni akka maqaa Oromootiin hidhamanii jiraniif akka hiikamanii fi mirgi keenya akka kabajamuu qabu jechuudhaan kan mormiin gaggeeffamaa oole. Mormii dargaggootaan qindaa'ee kanatti jiraattonni magaalaa Watar Maartii irraa qooda fudhataniiru kan jedhan namni kun haga mirgi saba keenyaa kabajamutti duubatti hin deebinu jedhan. Dargaggoota namoota naannoo sanii buqqa'anii dhufan maatii isaaniitiif dargaggootaa fi dubartoota waliin taa'ameeti. Jiraattotaa fi hawaasummaas waliin taa'ameeti. Daa'immanis gochoota san balaaleffachuudhaaf kan hirriirri gaggeeffamee makalaakiyaa fi qaamni silaa qorra bittinneessaan dhufan booda namoonnis egaa adda ta'ee booda walitti hin deebine kan dhadhaawame beekaniif hin mul'anne hanga ammaatti ganaadha. Dhufni ilaalla.
Umarati ummanni oromo rogamaran diddaisa fininson serna gabruma ofirraw qarisun yeronisa ammajechun ramsa dabarfatan Amsin mata oromo ifumnu nuti iman oromo undinu kaza sibada ya tokotaw inazi namonni undinu ochetara watam jiwana undazali akamida ingge ifumnet oromo ma enyanna jiraachu nakayakate jirawu bihana undaw mirge oromo tokko ilmina ma kabutokko mirge sankabati zanni abba biyatu raham barbanu idde undet langle karpati tarra kadmati ridi giddi na ole haluma wal fakatun godina bale magala robe ke satis diddan ummati cha etifu fejram Nuti motumma wayyane tinin bullu, oromiyan taku takafis sharafam te halagada afin kennamtu, oromumma isani kofaf kannen hitaman hahi kaman, lammile oromo buki sunad abbatu kanjadufi, down down wayyane jechun mormin magala robe baletti bifa addatayin gigge fama olejram. Haluma wal fakatun godina kelle wallaga ana amfillo magala mugi ke setis hirir mormi gagge famati akka oleda kayon hirir mormi isani inni ijon sirni wayane kanaboda nubulchu hinqabu nurra ka uqaba isajeru akates madden ode fanno kenya magalitira oyemeniti kimaniro balini sakar mangaditi iyata jiratonni godina kelle wallaga ana amfillo magala mugi radu bisne akka oyemeni kimaniti guya harra imalamide oromo nanno somali kesa qabenya fi qesani rabukifaman gargaruf tumsi malqafi meshale tasfamatte kaole dubbatani dimakan hoddo fudan hirir mormi jabanis magaletti kesetti akka ittifufe ole kannu fi manis jiratto ta magala kanarra dubbisne da ለግስ ሰናፍ ኮፓሜ በደስቱን አበገረ ጎያ ከሚዛውን ዴ አገሰ ሳውን ይቦዴ ደረሰን ሁከታቦች ይላ ሪቪናጋ ጉምባሜ ይችላል ማሪናጋ ጊፈማር አማ ሐልከኒ ለሳቲን ኩል ሐልከን ካናዳ ካንዲዳን ጋጌፈማር ትጅሩ እያ ማማ ካና ዛቲ አማ ካን ጊፈማር ይጅራ አማ ካና ማማ ጊፈማር አማ አደኑ ኬሰን ማሊላ ዘምሊን ጀነ ጋንዳንጋር ቡካኒ ደጋሲኮ ደሙ ቀባ ሞትማ ወይ ያኔ አርከሪ ያፈጥኝ አልኩኒ ከገባ ፈጭ ካማጀለ ሜቱ ታደ ተማጀራ ባይንሳሲ wamba idrama wayani no bituno ni danda wayani ni ke samati jira kutumangu ni dibai banu ni sera ni dalbanu kamenya kana sini samiti ni bataira kamenya sini kana ofi proch hormoni fi hormoni ya damu ka bujeni tu tare cha jira eye sini mo kutuma ti dile sana kutuma gutu imbarbanu mugera kunira mama kenya altera kunya ti tamba bijira kayon hirira mormi isanis bulchin simotuma wayani nuga gamtaadan sirnich ofra fonqolchun bilisumati walabumman qabeenya keny irrajraachu qamna isajedu ratti akka tiye fatira hirira mormi kanaratti qamota waasa magala mugifi nanno sheqofa oso hintane qondaltoni sirnicha sirkanjrenis qoda kaniratti budatan taun immo kanaboda umrin bulchin simotuma wayani gababa tawusa kan agarsi sudas jiraniru sochin saba oromodan kutale oromia baldo kesetti yero amma ittifufe jirukun sirnichaf qormatafi yaddo tawudan wan sabichi oso itti aggamu waregama ulfata kafalat jiru bilisumman ugom sofis shora olana kan gumachu tos namolni dubbisne ibsaniru yena mote dura na bisma kare tika se dente onda ra na dente kam dura onda se ma gani jiru ha to gutuma ti mir gara godne kelle mo laga jiru kun ma fakka ta ke suma sirna motuma wayane kala ratti yo isin sirna kala jibbitani angora akka qolatamu yo kis darbatamu kan barbadan yote mir kelle mo laga ke sijiru bar fakka ta jira to ta giddo ka ku wandum juti jarsu ne ni mani tinno to ne wandum tu gere ti jira ya bodi ka dinya ni wa jira ga kan na mi ka fi to kon yo tinna ni no na mo godina harage ba ana cinak sanitti loltoni federala hidanno ke san hikata jechun waita poliso to oromia dirqisisa jiranitti diddan giddu isanitti umamun ukasni agamatti olejira kanuman wal qabate morminis amma jabinan gagge famatti akajiru be kamera usmanu kume gaba sakaba godina harge bahati anale jahan weraramun yero gara yero tilolli haman ratti gege famajru kesata ka anaqinaksan ananqinaksan ammas nagaftas gabbin argannem rorron rayati sabiya akuma itfetigram torban kanarra egale morminis gege famajram mormi gege famajru golgata sifachun rebi chilolto tawyane akkan jabachu jiratton himata jiran
odeeffannoon nu dhaqqabeen ammoo poolisii oromiyaa fi loltoota federaalaa gidduutti dhukaasni geggeeffamaa akka jirudha. Sababnis loltoonni federaalaa hawaasa nagaarraan wayita miidhaa dhaqqabsiisaa jiranitti poolisoonni oromiyaa quuqama saba isaanii qaban dura dhaabbachuun kan wal qabateedha. Poolisii oromiyaatiillee qalbiin galtee jirti. Barii ganamaa guyyaa har'aa kana ammoo mormiin cimaan aanaa cinaaqsan keessatti geggeeffamaa jira. Miidhaan loltoota wayyaaneetiin irratti geggeeffamaa jiru dhaabbachuu qaba. Daangaan oromiyaa muramee naannoo birootiif kennamuun qabu oromiyaan ofiin bulchuu qabdi kan jedhuu fi hidhamtoonni siyaasaa marti hiikamuu qabuun dhaadannoo isaanii ture. Akka odeeffannoon aanaa cinaaqsan irraa nu dhaqqabe eerutti sababni biroo poolisoonni oromiyaa fi loltoonni federaalaa wal dura dhaabbachaa jiraniif hidhannoo keessan hiikkadha kan jedhudha. Poolisoonni oromiyaa hidhannoo hiikannee harka qullaa lafatti nun fiixan jechuun kan hidhannoo isaanii waliin diddaa itti fufan. Kun kanaan osoo jiru magaalaa cinaaqsan keessatti namoota gara manneen isaanii galan reebu poolisoota oromiyaa magaalaa keessatti naga eegsisan hidhannoo keessanii kadhaa jechuun doorsisuu fi dargaggoota manneen hidhaatti guuruun bal'inaan itti fufee jira. Akkasumas barsiisota manneen barumsaatti galan karaa gubbaatti reebamuun yoo miidhaman wayita amma manneen yaalaatti wal'aanamaa jiraachuun beekameera. Kana malees namoota magaalaa keessatti daldalatan manneen isaanii humnaan cabsaniitti seenuun qabeenya jalaa saamuun akkaan jabaatee jiraachuu odeeffannootu nu dhaqqabe. Gochaa loltoonni wayyaanee uummatarraan gahaa jiru hawaasicha garmalee hammeessaa jira. Hidhaa fi reebichi garmalee kun erga isaan irratti raawwatamuu eegalee guyyoota afur lakkoofsiseera. Weerara humna addaa poolisii naannoo Somaaleetti aansee miidhaa loltoota federaalaattu ammaan kana nutti hammaate jedhan rakkoo isaan mudataa jiru ilaalchisee manguddoonni aanichaa gara bulchiinsa aanaa cinaaqsan deemanii iyyatanii jiru. Haa ta'u malee furmaanni waaraa fi abdachiisaan isaaniif kennames hin jiru. Akka jiraattonni biyya keessaa nuuf himanitti abbaa biyyaattu Oromoodha. Oromiyaatu nu jalaa weeraramaa jira. Kana falmachuuf yeroo gara yerootti ajjeechaa nurratti raawwatamaa jira malee badii tokkos hin qabnu jedhan haga mirgii uummata Oromoo humnaan sarbamee jiru dhugoomutti qaama badii uuman kanaaf harkaan kenninuun murtii isaaniiti. Jiraattonni godina Bunnoo Baddallee aanaa Cawaaqaa magaalaa Iluu Harar bulchitoonni naannoo keenya manneen jireenyaa keenya karaa seeraan alaa ijaartanii jirtu jechuudhaan nu jalaa diiguuf mallattoo addaa irra kaa'uun isaanii hedduu nu yaaddesseera jechuun komatani. Godina Bunnoo Baddallee aanaa Cawaaqaatti magaalaan Iluu Harar kan isheen hundoofte bara 2004 akka taate odeeffannoon iddoo kanarraa arganne ni mul'isa. Magaalaa kana kan hundeessan immoo ilmaan Oromoo sababa beelaa fi hongeen godinaalee Harargee lameen irraa buqqa'uudhaan gara iddoo kanaatti imalan bifa quubsamaan jiruuf jireenya isaanii eegalan akka ta'es odeeffannoon iddoo kanarraa arganne dabaluun ni mul'isa. Jiraataan magaalaa Iluu Harar irraa dubbisnes gama isaaniidhaan magaalaa haaraa hundoofte kana keessatti mana karaa seeraan alaa ijaartanii jirtu jechuudhaan qondaaltonni naannoo keenyaa manneen keenya diiguuf nu dorsaatti jiru jechuun komataniiru. Jiraataan magaalaa Iluu Harar irraa dubbisne gama isaaniidhaan magaalaa haaraa hundoofte kana keessatti mana karaa seeraan alaa ijaartanii jirtu jechuudhaan qondaaltonni naannoo keenya manneen keenya diiguuf nu dorsaatti jiraachuun isaanii hedduu nu yaaddesseera jechuunis dubbataniiru. Bara 1996 kan hundaa'e aanaa Cawaaqaa jechuun bara 1996 hundaa'e aanaa Cawaaqaa magaalaa Iluu Harar keessatti manneen gara 200 olii kan ta'an seeraan ala qabiyyee seenaan alaatiin hundi diigamaa jedhanii diigaa jiru hawaasa jalaa itti diiguudhaaf mallattoo eegsisaa irratti haawaanii deemaa jiru. Mana kana kan diiguu irratti bobba'ee jiru eeyudha. Bulchiinsa magaalaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa isa hoogganaa itti aanaadha. Hoogganaan bulchiinsa magaalaadhaa gammee inni jedhamu hundi dee Abdizaliil Ciisaa jedhamuutu hundi. Yeroo darbes manneen jiraattota magaalaa keenyaa kana keessatti karaa seeraan alaa ijaartaniitu jechuudhaan ergaa jalaa diiganiin booda iddoowwan kanneen immoo jiruu dhuunfaa isaaniif qondaaltonni sirnichaa oolchachuu isaaniillee namni kun OMNitti himaniiru. Namni kun dabaluudhaan deeggarsi gama mootummaa wayyaaneedhaan jiruu keenya akka fooyyeffannuuf nuuf taasifames hin jiru. Rakkoo nu mudate moo'achuuf dhuunfaama keenyaan carraaqaatti jirra jechuunillee komataniiru. Deeggarsi tokko yoo hangolame hin jiru manneen kana dura hawaasa irraa jalaa diiganii ofii beekisanii illee fudhatanii illee hin jiru. Lafti manneen uummataa irraa diigame hojjettoonni mootummaa warreen kaadiree ta'e beekisanii manneen irratti kan ijaarratantu jiru irraa ergamiif hawaasni dhiqqatan. Daandii tubaa fi mukaasaa jedhanii hawaasni irraa gaafa ta'u ofii beekisanii irratti bara kana ijaarrataa hin jiru.
Ayen daawwattoota keenya oduun istiidiyoo Minnesota irraa qabannee dhiyaanne kanumaan gammaa ture. Oduu kana isinitti himuun kan si waliin ture anitichaa guddataati. Sagantaalee OMN biroo waliin turtii gaarii.